Akkam jirtu daawwattoota keenya oduu sa'aatii kanaa isinitti himna. Oduu sa'aatii kanaa kan isinitti himu ani Ballasaa Dirribsaati. Abbaan Gadaa Gujii Jiloo Maannoo Torbee Nagaa labsameen bu'aa guddaan gama nageenyaan dhufu himan. Nageenya kana amansiisaa gochuuf torban nagaa torban tokko dabalataa fi akka tufuuf murtaa'us beeksisanii jiru. Guyyoo Hariyoo dabalata qaba. Torbaan nagaya kolbaa nagaya mati dure jedhuun labsiin naga buusu abbootii gadaa gujiitiin labsamu sababeeffachuun mudde lamaaf sadii guyyaa lamaaf mariin bal'aan uummata Oromoo Gujii hirmaachis dir lollottuu ta'a. Marii tanaan qabxii afur irra akka mari'atan yoo ta'u waraanni adda bilisummaa Oromoo hagodin gujii keessa hidhate socho'u kallattii marii tan irratti argamuu dubbata. Abbaa Gadaa Gujii Jiloo Mandhooti. Nagaa jirtu Abbaa Gadaa. Nagaa jirtaanii akka jirtu. Amma xiqqoo agasaanii asii waan irraa dhaggannellee hin jira. Wanni dansaa irraa arganne moggaa tokkoon akka araarsin gula jira. Gara godina Gujii ba'aa kanaan karaa moggaa nageelleeti araarsin jira. Nama sallee adoo tokko lamallee ta'ete warri sullee akka gara keenya dhufu gara mootummaa akka harka deemu tolchuu jira. Ayyee namoota galanii jira abaa ofeessa. Nama akkasii akka as deemu araarsuu jirraa bakka torbaan kanaa karaa godina Gujii ba'aa kanaan dansaa jirra. Abbaan Gadaa Gujii Jiloo Maandhoo gaafiif deebii bilbilaan OMN waliin tolcheen wantoota tokko tokko irratti hooggantoota waraan bilisummaa Oromoo waliin waliigaltee dhaqqabu himuun wanni irra waliigaltee dhabnellee hin jirti jedha. Immoo wanni sun maanfaq taate bilbilaan ibsuun barbaan. Ijoollee abaaboo fa'a koraa lolootuu suntu gootanfaatu wanni isaan dhufan irratti hirmaatan jiru. Hirmaataniidha garuu waliigallee hin jirra waan waliigalee kanna waan sun nuyi ibsuu dandeettu. Waan irraa waliin gallee ammaa mootii gulaala nagaafadhu. Abbaan Gadaa Gujii Jiloo Maandhoo torbaan nagaya abbootii Gadaa Gujiitiin labsan kun duratti siiqu himuun labsiin kun ammallee torbaan tokkoof itti fufu sii dubbata. Torbaan dhufullee itti fuufa guyyaa haga torbaan kanaa haqi sanyoon jammarree labsii akkasii labsin. Gama biraatiin abbootiin gadaa fi abbootiin heeraa afran qalloo. Jijjiirama qabsoo qeerrootiin dhufe irratti paartileen siyaasaa Oromoo wal gaarreeffachuu akka dhaaban hubachiisan. Paartileen siyaasaa kanneen saffisaan tokkummaa uumuu yoo dhaban rakkoo guddaa uumuu danda'a jedhanii jiru. Uudii Musaa dabalata qaba. Abbootiin gadaa afran qalootiif hima abbootiin heeraa jijjiirama qabsoo qeerrootiin dhufe irratti dhaabbileen siyaasaa Oromoo walitti dhukkaasuu fi walitti gaarreeffachuun hin barbaachisu jaan. Qabsoon tun yeroo biraan taate qawweedhaan hin dhufne lafee uummata Oromootii fi lafee qeerroo fi qarreetiin dhufte. Har'aan tana dhaabbatoonni keenya dhaabni adda addaa walitti gaarreeffachuu fi waliin muufannaan tana keessa tarree isaan hin baaftu. Dabalataanis gorsa abbootii gadaatii fi hayyoota Oromoo akkasumas qeerroo Oromoo dhageeffachuudhaan rakkoo isaan jidduu jiru mariin furachuu akka qaban dhaaman. Dhaabbatiin wal mari'attee keessa gallaaltee hayyoota irraa dubbii fudhattee qeerroo fi qarroo irraa dubbii fudhattee abbaa gadaatii irraa fudhattee abbootii heeraa irraa fudhattee uummanni keenya Oromoo maal dabarsu jiran nu duuba maal yaadu jiran arrawoo rakkoon tun dhufte rakkoo sanarraa nu duuba dhiiroo maal nu hamachaa jiran akkam jechaa jiran janiif duuba yaadanii dhaabbatiin nu dhibe katakka deebitee. Akka Oromootti dhaaba tokko ta'anii sossoo'uu danda'u. Uummanni Oromoo yeroo kanatti tokkummaa dhaabbilee siyaasaa Oromoo arguu waan barbaaduufis rakkoo isaan jidduu jiru mariin furachuu akka qaban dhaaman. Wanni gammachiisaa maali? Tokkummaa Oromooti. Oromoo wanni fedhu irraa tokkummaa Oromooti. Wanni deebuu qabnuufis tokkummaa Oromooti. Wanni biyya tana Oromoo tokkichoomsee Oromoo itti faayidaa'us tokkummaa Oromooti. Wanni Oromoon itti dagaaguus tokkummaa Oromooti. Namni tokkummaa Oromoon feene immoo ka tokkummaa Oromoon feene ammarraa if eegee tokkummaa kaambii tokkummaa Oromootti akka deebi'u. Jeenoonni ilmaan keenyaa labaaqee waan kana miti. Waan kanaaf jecha irra isaan kun gartee nuti paartii paartii jechuun dhiisanii yoo tokko ta'an tokko ta'an. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed ambaasaaddaroota Itoophiyaa biyyoota garaagaraa irraa dhufan waliin marii ta'an. Mariin kun imaammata alaa Itoophiyaa irratti kan xiyyeeffate akka ta'etu ibsame. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed wayituma kana akka jedhanitti dipiloomaatonni Itoophiyaa haalota addunyaa hubachuun yaadawwanii fi hojimaata imaammata alaa Itoophiyaa bu'uureffate hundeessuun barbaachisaadha.
biyya itti ramadamanisi hubachuun mirga lammiilee Itoophiyaa achi jiraatanis kabachiisuu akka qaban hubachiisanii jiru. Konkolaataan uummataa magaalaa Shaambuu gara Naqamtee imalaa ture garagaluun lubbuun namoota 17 darbuun dhagaame. Autobusni kun hanga fe'u qabuun ol fe'ee imalaa akka ture ibsamee jira. Konkolaatichi rakkoo teeknikaa mudateen akka garagale balichi ga'ee waajjirri kominikeeshinii godina Horroo Guduruu Wallaggaa beeksisee jira. Balaa kanaan namoota konkolaaticha keessa turaniin ala kanneen mana isaanii keessa turanillee lubbuun isaanii darbuun ibsamee jira. Pirezidaantiin Yuunaayitid Isteetsi Doonaald Tiraamp tarkiin uummata Kuurd yoo kana leeltu ta'ee dinagdee ishii humna jechuun akeekkachiisan. Dubbiimaan pirezidaantii Tarkii Ibraahim Kaaliin garuu shororkeessitoota malee uummata Kuurdiin lolaa hin jiru jedhanii jiru. Namoomsa Adimaasuu gabaasa maddeen garaagaraa qindeessira. President Trump tweeted that equipment is being rotated out of the country. President America Donald Trump fuula Twitter isaan irratti mootummaa Turkii fakkeekkachiisa maxxansaniiru. Hidhattoota ISIS Siriyaa keessaa baasuuf yeroo karoorfameen ol fudhatullee ammas qabiyya xixiqqaa garee kana harka jiran haleelaa jirraa jedhaniim. Kan deebi'anii of hundeessan yoo jiraatan buufata dhiyoo jirurraa ni haleellas jedhaniim. Turkiin uummata kardii yoo haleeltee dinagdee ishii daaraatti kuffisna akeekkachiisa jedhu mootummaa Recep Tayyip Erdoganiin gaggeeffamaa jiruuf dhaamaniim. Hanga kiiloomeetira 32 haleellaarraa bilisa ta'uu akka qabus dubbataniiru. Barreeffama yeroo 2ffaaf maxxansaniin ammoo hidhattoonni kardii qoccollaa Turkii dhaquu hin qaban jedhanii madaala eegsisuuf yaalaniiru. Shororkeessitoota ISIS dhabamsiisuuf duula Ameerikaan gaggeessiturraa fayyadamtoonni Raashiyaa, Iraanii fi Siiriyaadha jedhanii pirezidaantichi. Ameerikaanis fayyadamtuu taatullee yeroon itti raayyaa waraana keenya deebifannu ga'eeras jedhaniim. Waraana xumura hin qabne haadhiifnu jedhanii ergaa isaanii gudunfaniim. Dubbiimaan pirezidaantii Turkii Ibraahim Kaaliin akeekkachiisni Tiraamp utuu buleen ooliin deebii kennaniifim uummanni Kurdii fi shororkeessitoonni wal adda jedhaniim. Akka dubbiimaan Ibraahim himanitti uummata Kurdii Siiriyaa shororkeessitoota PKK jedhaman waliin qixa ilaaluun dogongora guddaadha. Jarri PKK galmee shororkeessitoota Ameerikaan tarreessitee qabatte keessaa tokkodha. Gareen PYD yookaan YDG jedhaman ammoo damee PKKti jedhaniim. Kanaafuu shororkeessitoota lolla malee uummata Kurdii miti jedhaniim. Hinumaayyuum uummata Kurdiis ta'e uummata Siiriyaa guutummaa shororkeessitoonni akka hin miine gaachana taanaaf jedhan Ibraahim Kaaliin. Dubbiimaan Erdoogaan ergaa isaaniin akkas jedhaniim. Yaa Tiraamp, shororkeessitoonni siif fira ta'uu hin danda'ani. Tarkiin kan sirraa eegdu hariiroo gaarii waliin qabnuuf kabaja akka kennitudha. Olola shororkeessitootaanis deebinee masaanuu ta'uu hin feenus jedhanii pirezidaantii Ameerikaaf dhaamaniim. Erga Tiraamp waraana Ameerikaa Siiriyaadhaa baasuuf murteessaniim pirezidaantiin Tarkii Recep Tayyip Erdoogaan garee shororkeessitoota PYG jedhaman kaaba Siiriyaa jiran ungulaallee haleella jedhanii dhaadataniiru. Kun ammoo qe'ee uummata Kurdiitti duumessa yaaddoo buuseem. Tiraampis kanumaaf akeekkachiisaniim. Egaan daawwattoota keenyaa oduun.